kiyya dhiisee jireenya kiyya dhiisee ittiin immoo ka buleen beeku uummata kanaaf jedhee ati ka uummata kanaaf taarte meetii jedha bar. Uummanni kiyya qooyi rafaa jiranii dhufaa jiranii gaas jabaadha akkuma guutaa namitti inni kun isinillee arrabsaa jirti anan qabsoo keenya harka tuffataa jirti bannaa taachu. Hundi Ayyib yoo anamma kuma guute jaarsa keessa jirti koofilaa irraa fuutee booluu isaa keessa hin hundi arrabsa. keessan hin beekamu bar waan dhufaa hin beekamu isinin jedha bar. Waan dhufaa hin beekamu. Maaltu beeka dhumara rabbiin Maaltu dhufa? Nama tokko qabdu ati nama firan qabdu waan takka qabdu hiyyeetti. Shabaab! Anummaan biyyi adiyyattuu tokko hojjechuu maal rabbiin na agarsiisaa dhabu. Abdurrahmaanii kiyya galatoom. Maal diigoon ababaa diiganne? Taaftaa Maal gootee ababaa? harki hankoo haadhu goota kun. Amshir. Guyyaan tokko olii guyyaan tokko gadi amshir. Amma 500 nama naa qabe itti muddi ayetu ijoolleen xiyya garuu kennuu dadhabde malee. Warra sitti muddu baay'ee jala jira kennuu dadhaban malee. Gaafa isaan kennuu eegalanitti sii dhumatti. Silaa jechuun sun bar hoomata akka faayidaan qabdu bar silaa osoo haadha faate osoo akkas ta'e silaa doktor osoo akkas ta'e silaa osoo akka itti kennan beeke silaa osoo silaan tun nama hedduu kasaarsite bar. Yalla dubbisi. Gaafa isaan kennuu jalqabanitti sii dhumatti walla. Ana rabbiin hamza makiyya diyaasboora yoo naa godhe nageetti atta godha. Rafaa jira amma ta'a. Akkasi kasaarte kun. Simoo egaa kunoo ilmaan baramee jiru. Ixaatiin ko. Ixaatiin kumaan isa. Kumaan jiru kaa kun. Irraa na darbe malee nama meeqatu na jala jira ture iyyuu tana koolleeshiin irraa na darbe ba. Deebi'uun beekuure. Hin beeku hin deemte bakka hidhanii deeman abdii kutatanii. Guys, tapi kok amma namni dhibbi yaa kun hundi keessan tapi yoo gootan nuti kuma hin finne dhadhabna. Hundi keessan bush laazim. Tapi kok hundi keessan. Jabaadha. Hundi keessan tapi kok kuma guutan hin dhadhabna. Namni dhibbi yaa kun tapi kok. Sadii yoo taaptaaf gootan iskiriinii bilbilaa yoo akkana tuttuqxanii taaptaa biraan hojii bira taruu dandeenya. Dhugaa rabbi isin hin jedhu. Taaptaa biraan bira taruu dandeenya. Na biraayyuu wallaahi haadha faatee osoo beekee kan abbaa keenya. Namni kanatti waan xiqqoo. Waan xiqqoo namni kanatti himachiisa. Olaanti kun adabbii turwaamilee kenna. Tabaarnoo. Kaalachu. Tidak kau dua. Wanda ana birattu yu wallahi oto akkas ta'e wallahi Allah gadhina. Qurxummii moo ispeeshaaleen jira qurxummii moo? Ambar Kai kam. Aduh kok. abbaate Jamila. na dhageeffadhu. Jamila tu gitu. Lu sare nak. Qurxummii kuma lamaati bar qurxummii kuma lamaati bar. Qurxummii kuma lama. Ajri hati ku malam sini malam masih kan. Ay araarso rabbiin akkuma kan kee Austraaliyaa nan geessu araarso fi wallahi miskiina koo wallahi. Malu. Oto akka isaa Austraaliyaa rabbiin na geesse. Ado nyaata Ya? Austraaliyaa maqaa nyaate.
Guys, have time ما في نقول كويس ما بس قلت تاني سكر دي أنا قلت تنجلي بر. Baale bidiree obeeyta Nuraddiini. Ay baale bidiree sun goota sana ka goota ta'e beeka bara. Ila nama lamaan ijarri walitti israa'eelu. Sun goota bar goota yoo dhukaasi jedhan akka dhukaasi. Maaliif nyaatatti biyya baqaa keessa teessee diyaaspoora tuffatee itti kolfaa jira wallaahi kuna. Barcaa godha. Ko dhagahi amma araarsoon jechuudha. Araarsoon takka isa waa dhukaasuun argine kunoo hadda arge alhamdulillah katanaa dhukaase amma yookaan yoo tanaa achi deebee wayi kaardii kiyyaa jedhee booyaa achi garagalee jaartii ofiitii wal qabate. No, wallahi biyyaa kiyya araarsoon jechuudha. Sii ka'aa jiru fa'aa gaafa mirkaan qabu makiina diimtuu kana mana duwwaa keessa gadhiisa. Nama gaariidha. Ati hin beektu malee araarsoon yoo tana booyaa jira ati hin beektu malee yoo tana booyaa jira araarsoo annattu beeka loon gitaayi. Wallahi immoo adabii tokkoffaa. Adabii tokkoffaa. Araarsoo kiyya jedhu. Tokkocha qixxee kuma jaalala keetiin gubateera. Waan afaanessi tuttuqeef qoosatti tuttuqeef dhiifa manaa godhi. Kaayiroo biyya jaalalaaf fitirii kootu na fuudhii jette yeroo kudhan. A'uuzu billaahi. Adabbii lammaffaa. Algaa sanirra oh my god jedhaa gangaratta akka nama godhamaa jiruuti. Aya. Sheeqanni si haa godhame. Oh my god. Bada sumayya sare. Ati yoo hagam gadhee jala na baas. Takoy share na goota iyyite wallahi sumayya tana hiriyummaa si tana talaaquu qaba wallahi. Ayye deebi bilbilin awaami fayyiti ijoollee. Achi taa'ee Awustiraaliyaa taa'ee abaaboodhaa fi wantoodhaa fi kana kutaa. Adabbii sadaffa kunci bidiggii dhibba tokko shantama hojjetu. Akka hunduun ta'e dhukkubdee mana keessaa gabba'uu dadhabdutti. Yalla. Rabbiidha kamiin yaanuma kamiin naa wayya kamiin naa wayya. Kamiin naa wayya. Namichuma Yalla adab. jabaadhu maal jabaadhaa dhugni kamiin naa wayya. Faarsuu gara jaaladheetii miti kana garuu gidditu na faarsisaa jira amma jechuudha. Gidditu na faarsisaa jira amma. Giddiin faarsite jaalattee abaaboo afurii namni gara garaa abaabaa afur. Lama naatee namni biraa lama. Namni biraa abaabaa lama naatee namni dhibba torba kenna. Laa ilaaha illallah abaabaan qabdee. Namni biroo abaaboo. Baabure kabban miizaan welcome ya duroosan. Ara giirtaroota durii na bira jira ana haadhaaf balaan itti buute. Gadi lafa. Araarsoo kiyya. Yaa abbaa abaaboodhaa fi saree faranjii. Waraaba. Araarsoo kiyya. Yaa abbaa abaaboo maal kunoo saree faranjii san takkan eegera raaftu san sitti ergaan jiru. Araarsoo kiyya. Yaa abbaa abaaboo kiyya. Adabbii seera muradhu. Araarsoo ko jedhu. Goota ko. Wanti jaalatuuf hinaafi afaan sitti tare. Afaan kiyya laayini anjaala keetti gubadheera. Kaayiroo kootu na fuudhi jettu. Waan hin jedhe kana keessaa baatu. Araarsoo kiyya. Araarsoo kiyya. Yaa goota ko waan si jaaladhuuf hinaafeetiin arrabaan sitti tare. Kaayiroo kootu na fuudhi. Danka. Araarsoo kiyya. Yaa goota ko waan si jaaladhuuf hinaafee arrabaan sitti tare. Kaayiroo kootu na fuudhi. Lama. Araarsoo kiyya. Goota ko waan si jaaladhuuf hinaafeetiin arrabaan si tuttuqe jibba keen qabu kootu kaayiroo na fuudhe. Araarsoo kiyya yaa goota ko
أبو شنجل جهجل بر أرار سوق يا قوت أخوان سجالك نوفينا في الربع ستة طريقة أيرو كوتو نقول طور بايشي يلا كديك أرار سوق يا قوت أخوان سجالك نوفينا في الربع ستة طريقة أيرو كوتو تنقول أن إجول لما كنا من إبساديه كمال قد نزل قافي نجلا يا فايدة قبضني ركضتو فرن قبض برد مودي زكا بدني بس أرار سوق يا قوت أخوان والله سجالك نوفينا في الربع ستة طريقة أيرو كوتو نقول كودن سيفودو مو يا تو نجي كومنتي يا سيفودو يا